Utuun jecha kana isinitti hin dubbatin dura waa'ee duumessaa isinii kaasa. Bokkaan gaafa roobuu ka'u duumessatu dhufa. Hin duumessaa, hin qaqawweessaa, hin qilleensaa. Qilleensa ka'a, qilleensa booddee kaasee qaqawweetu dhufa. Qaqawwee booddee kaasee duumessi tokkotu gadi rafa. Ila kunoo amma roobuuf jennee kaafna. Isa dura garuu qilleensa dhufa. Qilleensichi gaafa dhufu ija namaattis awwaara kaasa, mukas namarratti hin kuffisa, manas namarratti hin jiska, karaas nama dhowwata, awwaaras namarratti kaasa. Hin darba garuu. Mee iyyaati hin darba jedhaa. Hin darba. Bakka amma deemu dhabdutti baay'ee si jeeqa. Uffata kee si balleessa, ija kee si balleessa, mataa kee qaama kee bareechate balleessa. Awwaara. Isa booddee waa jira. Itti aansee amma dabalee qaqawwee tokko dhaga'ama. Achi gagaskaa, asii gagaskaa, laphee namaa keessaa naanneessaa, lafa keessa iddoo hundumaatti hin qaqawweessa. Isa kana saayinsistoonni warri saayinsii baratan waan baay'ee haasa'u. Isa wangeelli jedhu jenna nummoo. Itti aansee ka'ee garuu ega guguus ka'e jedhee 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 booddee kaasee bokkaan cimaa waan dhufuufi milikkita dubbatame boqonnaa 9 irratti dubbatame akkas jedha. An yaa Nohi bishaan badiisaa akkasii ulfaata akkasii lammaffaa akka hin deebifneef milikkita nan kaa'a. Milikkiti yeroo sana Waaqayyo Nohitti dubbate lax jedhee dhufee hin dhaabbata. Qaqawwee booddee kax jedhee dhaabbata. Agartaniittuu laata? Hin dhaabbata kallattii qabata isa caafamee ta'aa jira. Isa caafame samiin hin dhaga'a. Isa caafamee dubbiin Waaqayyo dubbate qilleensi hin dhaga'a. Bokkaan hin dhaga'a. Isa caafame utuu hin dogoggoriin hin ta'a. Harka ol fudhaata akkas jedhaame isa caafameedha. Hundumatu dhaga'a jedhaa dabalaa. Hundumatu ta'a jedhaa dabalaati. Yes, ta'uu jalqaba. Inni addaa Nohitti dubbate yeroo seera uumamaa keessa hin dhufa, hin dhaabbata, inni milikkita isa hin na'inaa jechuudha. Bokkaan kun isin miidhuudha. Hin na'inaa. Amma akka isa bara Addaam isin hin na'inaa. Bokkaan kun isinirra garagalee halkaniif guyyaa 40 isinitti roobee mataarra garagalee isin hin fixu waan ta'eef hin na'inaa isa yeroo sanaa. Hin dhufa, hin rooba, utuu hin roobin dura dhaabbateera waan ta'eef duumessa guddaa tokko dhufa. Duumessichi gurraacha'ee qabbanaa'ee gaafa gadi dhufee ka'u isa booddee bokkaa. Hamma kana keessa inni karaa fagoo jirus fiigee mana isaatti gala. Hamma inni qilleensa'u, hamma inni qaqawweessa'u hin fiiga inni kaan. Inni karaarra dhiyoo jiru akkas. Inni qodaa sassaabbatu sassaabbata. Kanaaf piroosesii kana kaa'e. Isa booddee bokkaatu rooba. Lafa gogaatu tarsa'eetu biqilchuu jalqaba. Hin jiidha, hin dhangala'a. Duumessa booddee dhufa. Harka ol fudhaa kaasee nan eebbisa. Bara kanaa booddeedha. Ani duumessa mootummaa Waaqayyoo keessa keessan jiraadha jedhaa. Qilleensi hin darba jedhaa. Qaqawween hin darba jedhaa. Hursaan hin darba jedhaa. Ani jedhaa dabalaa ammas duumessa mootummaa Waaqayyoo keessa nan jiraadha jedhaa dabalaa. Har'aa kaasee siifaa ta'u maqaa Yesuusiin.